miseensoti gumi paartilee morkattoota jalqabta awurooppaa waliin mari'achuu paartiin koongireesi federaala oromoo ibsar ful feesbuuk isarra baaseen balbaloomse. Akka ibsa kaafaa'oo kana jalqabta awurooppaa hoogganaa hore dhimma lagamtichaa daavid maakalistaariitiif ambasaadar roolaard koobiyaatiin durfamu miseensota paarlama awurooppaa hudhaniin of keessa qab jedhu. Marii jedhama kanarra miseensoti gumi paartilee morkattoota kanneen akka koongireesi federaala oromoo addi bilisu. Summa oromo yohan abao addi bilisumma ogaadaane aarana tigraay sochi biyyoolis walaayitaatiif madrak farra hara bakka bu'a isaaniitiin argamanii jedhu marii saati 2:10 jedhan kanaa miseensoti gumicha dhimmi nageenya biyyaatiif wal waraansa kaab itoophiyaa wal waraansa oromiyaa keessa gaggeeffamaa jiru ijjeecha ukkaamsaaf hidha seeraan alaa buqqaati uummataatiif beel biyyatti gaaga'u jirtirratti ibsa bal'aa kennuuf dubbaa. Miseensoti gumi paartilee morkattoota wal waraansa oromiyaatiif iddoolee akka biyyatti keessa jirmoggaa dhiisanii wal waraansa kaaba dhaabuun qof rakkoo nageen biyya akka hin furritimne jirka jedha gamtaan kun hawaasi addunyaa waraan oromiyaa keessa deemuu jiruuf xiyyeeffannoo gaa kennu dhabuun bala guddaa akka qabaatullee hubachiisu isaanii odeeffanne hammaleelle qaamoleen kaaba wal waraanuu jira wal dhabde isaanii caasa gamta afrikaa jala taraaraan fudhachuuf tattaaffii godhamu. Jirti kadee garan ta'uu kaasuun jidduu seentummaan barbaachifne kan mootummaan eertiraa balaafamaaf birmaddummaa biyya cabse godhuu jira habaa laaleffatan ta'uuf akka dhaabbachuu qabullee gaafanni jedhu kanaaf dhiibbaan dippiloomaasii hawaasa addunyaalleen cimee kan fufuutii jedhan gama biraatiin wal waraansi dhaabbate mariin biyyoolessa hundi galeessaa qaama walaba ta'een gaggeeffamte furmaati waarawillee akka dhufu ibsanii jiru mariin biyyoolessa waggoo. Tan dheertuuf ajandaa paartilee morkattoota dhaadhessaa turan taa'uusiitiin mariin haqa qabeessaatiif hundi galeessa akka taasifamtuuf ceerumsi gab diimookiraasii akka milkaa'e taasisuun kaayoo ijo gumiin paartilee morkattoota ijaaramteef akka ta'ellee hubachiifne jira jedhu haa taatuuti malee akkaataa mootummaan ammitti deemuu jiruuf koomishiinni marii biyyoolessa walab hin ta'in aaliif toominni hin qabneen hundeessuu mariin bu'a qabeessa rakkoo walxaxa biyyattiitiif furmaatu waara laattini gaggeeffam abdii jedha akka hin qabne haasanii hawaan taateef gamtaan awurooppaa yaad morkattoota biyyattii bararuu danda'u hancina akka dhaabbatuuf deeggarullee gaafanni jedhu ambasaadar roolaard koobiyaaf deevid maak alastaaraa gam isaaniitiin wal waraansi itoophiyaa kee jirka daaraan isaa yaachiis gaagam gaafa afrikaatiif dhiibba gargaraallee awurooppaa irratti akka fiduu danda'ibsanii waraanni kaabaatiif oromiyaa gaggeeffam furmaata akka kargatuuf in hojjan jechuun natti man jedhu haalum kanaan rakkoon siyaasaa hawaraanni kun dhalak furamtuuf gaa'ee qabeessitooti ijo taankaa akka miseensota gumi paartilee morkattoota mootummaaf humnoota siyaasa gargara waliin akka dhiyeenyaan hojjetaniiranii jedhu Itoophiyaan biyyoo hariiroo michoomini cimaa gamta awurooppaa waliin qabdu waan taateef nagaa tasgabbiif sirni diimookiraasii dagaaga keessatti arguuf hawwii qabaachuun labsanii jedhu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Baa keessatti kan argaman barattoota kutaa 12ffaa aanaalee 5 irraa qormaata biyyaalessaa fulbaana 30 eegalu irratti akka hin hirmaanne himamee jira. Aanaalee akka Haroo Limmuu, Eebantuu, Limmuu, Kiramuu fi Gidda Ayyaanaa dabalatee bakkeewwan Haleellaa Finxaaleyyii Amaaraa jala jiran irraa barattoonni hedduun qormaataaf akka hin teenye waajjirri barnootaa Godina Wallagga Baa beeksisa baaseen ibsee jira. Aanaaleen shanan godina Wallagga Baa jalatti argaman kunniin sababa rakkoo nageenyaatiin barnoota irra waan hin turreef qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fulbaana 30 eegalamu irratti akka hin hirmaanne kan ibsu beeksisi waajjira barnootaa godinichaa yeroon qormaata aanaalee kanneeniif qofaatti akka ifoomuu fi fulbaana 30 booda akka ibsamu beeksisee jira. Aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessaa kanneen akka aanaa Muruu, Horroo Bulluq, Horroo, Jimmaa Gannatii, Jaardagaa, Jaartee fi Abee Dongoroo keessatti ammoo magaalota aanarraa kan hafe manneen barnoota gandoota baadiyyaa hedduun galmee barnootaa fi qophii barumsaa akka hin eegalin maddeen keenya himanii jiru. Akka fakkeenyaatti gandoota baadiyyaa aanaa Muruu 13 guutummaan guututti humnoota finxaaleyyii Amaaraatiin buqqaafamanii jiran keessatti akkasumas gandoota baadiyyaa 3 uummanni irraa buqqaafamuu baatus finxaaleyyiitiin qabamanii jiran dabalatee magaalaa Agamsaa fi ganda Joojii Migir keessatti galmeen barattootaa bara barnootaa kanaa akka hin eegalamne himama. Manneen barnootaa hedduun aanicha keessatti gubatanii fi saamamanii jiraachuu kaa'iman maddeen
bakkoota muraasatti immoo buufata humnoota xiinxaliyyii amaaraa fi faannoo ta'ee waan jiruuf tajaajila barnootaaf qophaa'a miti jedhu. Aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa torba keessatti gandoonni baadiyyaa 50 ol ta'an guutumaan guutuutti barnoota addaan kutanii jiru jedhamee jira. Godina Wallagga Ba'aanaa kiiramuu keessattis gandoonni baadiyyaa 13 rakkoo wal fakkaataa qabaachuu ka'e mammaddeen OMN garas irraa dubbise. Adeemsi baruu fi barsiisuu godinoota lamaan keessatti erga gufatee waggaa lama ta'uuf akka deemu himanii jiru. Hawaasi gandoota baadiyyaa irraa haleellaa finxaaleeyyii amaaraatiin buqqaafamee magaalota aanaa keessa qubsiifamanii jiran bakka buufatanii jiranittis ijoollee ofii akka hin barsiifnefis itti fufamanii jiraachuu maddeen OMN himanii jiru. Manneen barnootaa magaalaa irratti dhugaa galmee galan malee baadiyyaan akka jirutti qofaadha manni barumsa. Kan baadiyyaa irra jiran sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa irra dabalatee ganda fakkeenyaaf warra beeraa jedhamu irratti amma galmeen hin eegalle yaa'u sodaa nageenyaa irraa kan ka'e barsiisonni deemanii galmeessaan jiranii achirratti wanti ta'e hin jiru wanti galmaa'amee hin jiru. Warra baadiyyaa irraa buqqaa dhiifanii magaalaa galan mana hin galtan jedhanii manni barumsaa hin ga'u gatii jedhameef jedhanii mana barumsaa dhorkamanii jiru. Barsiisonni hedduun finxaaleeyyii amaaraa fi shoorkeessitoota faannootiin ajjeefamuu fi manneen barnootaa hedduun humnoota kanaan cufamanii jiraachuu ilaalchise mootummaan naannoo Oromiyaas ta'ee biiroon barnootaa Oromiyaa waan jedhee hin qabu. Kun kanaan osoo jiru haleellaan finxaaleeyyii amaaraa fi shoorkeessitoota faannootiin hawaasa nagaa irratti raawwatamu ammallee godinicha keessatti hammaatee itti fufee jira jedhu jiraattonni. Guyyaarraa guyyaatti gareen finxaaleeyyii kunniin namoota nagaa ajjeesuu fi saamicha raawwachuu addaan kutanii akka hin beekne himanii jiru. Amma haleellaan naannaa keenya irra jiru akkuma itti fufetti jira. Uummanni akkuma godaanee magaalaa Oboraatti baqatetti jira. Amma kun guyyaa dheengaddaa naannoo Xombee Dangaaf jedhamu dhufanii haleeluudhaan nam tokko rukutanii horii 100 ol fudhatanii deemaniiru. Akkasuma guyyaa kaleessa dhufanii akkasuma dhukaasanii horii 74 fudhatanii deemaniiru. Kuma tokko magaalarraa waan deemanii baadiyyaatti achi deemanii waan hojjetanii qaban magaaluma irra taa'aa jiran. Jiraattonni aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Ba'aa hedduun rakkoo ulfaataa keessa jiru. Humnoonni nageenya mootummaa naannicha buufatanii jiran hanga ammaatti haala taasisan akka hin jirre jiraattonni OMN itti himanii jiru. Guddina shoorataa aanaa ilfataatti humnoonni mootummaa manguddoo gana 70 dabalatee namoota nagaa lama ajjeesuun ibsameen. Kana malees manneen qonnaan bultoota hedduun humnoonni mootummaa gubuu jiraattonni himanii jiru. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yaada isaanii kennan ganda hambaltaa godeetiitti. Manguddoo jifaaraa bulchaa jedhaman humnoonni mootummaa rasaasaan rukutanii ajjeesanii jedhan humnoonni kunneen manatti seenanii afaan amaaraan dubbisanii jennaan manguddoon kunitti dubbachuu dadhabu isaaniitiin akka ajjeefaman jiraatotatu hime. Gandama kanatti namni obbo Baqqalaa jedhamus rasaasaan rukutanii madaa'uu jiraatotatu hime. Ganda kana keessatti guyyuma kana humnoonni mootummaa mana obboota Shoomaa Bayyanaa, Xaafaa Bayyanaa, Caalchisaa Laachisaa fi Qajeelaa Tolosaa jedhamanii qabeenya mana keessa jiru waliin ibiddaan akka barbadeessan ibsanii jiru. Torbaniin duras mana namoota hedduu qabeenya waliin jalaa gubanii jedhan jiraattonni. Magaalaa Adaamaa keessatti namoota nagaa adamsuu fiidhuun akkaan hammaatee jira jedhu maddeen. Guyya kaleessaa jechuunis fulbaana 20/2022 humnoonni mootummaa bakka mana gurgurtaa uffata aadaatti dhaquun adde bilisummaa Huseen bakka hojiirraa qabanii hidhuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii himanii jiru. Adde bilisummaa Huseen mana gurgurtaa uffata aadaa guddaa magaalaa Adaamaa keessaa akka qabdu kan himan maddeen yeroo qabamte sanatti qophii irreechaaf jecha maamiltoota isii keessummeessutti ko'oommattee turte jedhu. Poolisii humna addaa Oromiyaatiin fudhatamuunis. Kan himamu yeroo ammaa kana waajjira poolisii aanaa Arfaffaa magaalaa Adaamaatti hidhamtee jiraachuus Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork odeeffateera. Adda bilisummaa Huseen malees magaalicha keessatti namoonni nagaa hedduun hidhamaa jiraachuu kan himan maddeen OMN tibba irreecha eeganii sabboontota hidhuun magaalicha keessatti aadeffatamee jira jedhu. Barataa pireesii irreecha jala adda bilisummaa fi abbaa isii obbo Huseenis qabamuun osoo mana murtiittiin dhiyeessiin ji'a furii oliif erga hidhanii booda akka hiikaman maddeen keenya dachisaniiru. Tokkummaa tarreessaa jedhama. Heerroo fi barataa kaleessaa barsiisaa irraati. Dhalootaan godina Shawaa Lixaa aanaa iluu galaan naannawa Odaa Bisile. Tokkummaan kan yaadatamu suuraa irreechaa kanaani. Irreecha bara 2016 irreecha seena qabeessa. Irreecha diddaa Oromoo galaana fakkaatuun yaadatamu. Irreecha Oromoon qeerroowwan, qarreewwanii fi haawwan akkasumas maanguddoota dhibbaan lakkaa'amanitti dhabe. Godaannisa dhalootaa. Yeroon isaa yeroo fiixee Oromiyaa hundaa mormiin uummataa mootummaa wayyaanee fi OPDO yeroo sanii irratti daran ammaatti ture. Irreechi bara 2016 immoo fiixee mormii Oromiyaa ture. Qeerroo tokkummaa fi waayillansaas gaaf irreecha sanaa subii gurmuudhaan burraayyuudha ta'anii gara hora arsadeetti yaa'an. Imala isaanii irratti dhaadannoowwanii fi mallattoo diddaa qeerroo yeroo sanaa dhageessisaa agarsiisaa akka turan yaadata. Tokkummaan hora arsadeettis akka irreeffataniin waltajjiin jalqabaa haga dhumaa mormii fi mallattoo diddaatiin dhuunfatamee ture jedha.